Ejensiin qulqullina magaalaa Finfinnee magaalaa qulqulluu fi balfarraa bilisa taate uumuuf waggoottan jijjiiramaa as hojii qulqullina magaalattii irratti xiyyeeffannoo olaanaan hojjechaa kan jiru yoo ta'u, kanaanis magaalattiin kan kanaan dura balfaan guutamtee karaan keessa qaxxaamuran dhabamaa ture yeroo ammaa bakka ga'umsa turistootaa ta'aa jirti. Qulqullina magaalattii itti fufinsaan eeguuf immoo abbaa taayitaa qulqullinaa qofa osoo hin taane hawaasnis hirmaannaa taasisuu qaba. Kanuma hubannoo uumuuf abbaan taayitichaa dhabamsiisa balfaa irratti hojii hubannoo uumuuf bifa dorgomiitiin manneen barnootaa gidduutti gaaf deebii adeemsiseera. Saganticha irratti argamuun haasaa kan taasisan itti aanaan hoogganaa ejensii qulqullina magaalaa Finfinnee obbo Saadiq Shukurii magaalattii itti fufinsaan qulqulluu taasisuuf hawaasni qulqullina aadaa taasifachuu qabaa jedhan. Kun immoo dhaloota irraa eegala waan ta'eef hojiin hubannoo uumuu dhaloota irraa jalqabuu qabas jedhan። ሁላችሁም እንደምታዩት የከተማችን ጽዳት ከጊዜ ወደ ጊዜ የማሻሻል ደረጃው ከፍ የማድረግ Akkuma hundi keessan beektan, qulqullina magaalaa keenyaa yeroodhaa gara yerootti ol kaasuuf hojii baay'een hojjetameera. Bu'aa gaariinis argameera. Haa ta'u malee, qulqullina itti fufiinsan fiduuf, keessattuu magaalaa Finfinnee magaalaa jijjiirama guddaarra jirtu kana keessatti qulqullina itti fufiinsa qabu fiduutu barbaachisa. Qulqullina itti fufiinsa qabu fiduuf ammoo hawaasni abbummaadhaan irratti hirmaachuu qaba. Qulqullina aadaa godhachuu qabu. Kun ammoo dhalootarraa eegala. Dhaloota keessatti haala balfa itti dhabamsiisuun danda'amu hubannoo uumuun hojii isa guddaadha. Dhaloota qaruun yookaan dhaloota beekumsa waa tokko kennuun manneen barnootatti eegala waan ta'eef, kanaaf biiroo barnootaa magaalattii waliin ta'uun dhaloota boru magaalattii dhaaluuf qulqullina aadaa akka godhataniif hojiin hubannoo uumuu kan eegale. Barattoonni gaafiif deebicha irratti hirmaatan sagantichi hojii dhabamsiisa balfaa irratti hubannoo uumuu ta'uu kaasanii, barattoonni manneen barnootaa keessatti dhabamsiisa balfaa haalaan hubachuu danda'u taanaan mana mana keenyatti gallee waa'ee qulqullinaa dubbannaan maatii keenya dabalatee namoonni hedduun hubannoo akka argataniif daandii gaarii ta'uu kaasan. ስለ ጽዳት ወይም ደግሞ ስለ ደረቅ ቆሻሻ በተሰ Waa'ee qulqullinaa fi dhabamsiisa balfaa irratti gaaffiif deebiin qophaa'e nuuf hubannoo nuuf uumeera. Kanaan duras mana barnootaa keessatti dhimma kanarratti sagantaa garaagaraa geggeessaa turreerra. Balfa deebisanii itti fayyadamuun akka danda'amu, balfa gogaa fi balfa dafee baduu danda'u qoba qobaa akka keenyu hubannoo arganneerra. Gaafa manatti gallu immoo maatii keenyatti himuun manuma keenya keessaa balfa gatamu haala ittiin walitti qabnu hubannoo arganneerra. Hojiirras oolchaa jirra. ቆሻሻን በአይነቱ መለየት ይሄ በብዙ ሰዎች ዘንድ የሚታወቅ ነገር ነው ብዬ አላስብም። Balfa gosa gosaan kaa'uun namoota hedduu biratti hin baramne. Namoonni hedduun balfa iddooma tokkotti walitti qabu. Garuu balfi adda baafamee gatamuu qaba. Balfi gogaan qobaatti, balfi dafee badu qobaatti, akkasumas kan deebi'anii faayidaa kennuu danda'an qobaatti gatamuu qaba. Kun hubannoo dhabuurraa kan ka'edha. Hundeen beekumsaa manneen barnootatii ka'a kan jedhan bakka buutuun waajjira barnootaa kutaa magaalaa Ekkaa aadde Kennaa Waaqdilnassaa, barattoonni manneen barnootaa keessatti waan qabataniin boru itti hojjetu jedhan. Hojii dhabamsiisa balfaa irratti ejensichi dhaloota irratti hojjechaa jiru magaalattii qulqulluu taasisuuf hojii gaarii ta'uu kaasanii, barattoota gidduutti hubannoo uumuun maatiin illee akka hubannoo argatu taasisaa jedhan. Gaaffii fi deebiin har'a gaggeeffame kuni baay'ee bareedaadha. Barattoonni waa'ee balfaa dhabamsiisuu kana hubatanii hawaasa naannoo isaaniif ደግሞ naannoo isaaniis akka isaan qulqulleessanis hin taasisaa, hawaasa naannoo isaaniifis immoo hubannoo akka isaan uuman hin jajjabeessaa jechuudha. Nus immoo akka kutaa magaalaatti gareen sirna barnoota afaan Oromoo fi gareen sirna barnoota afaan Amaariffaa isaan cina dhaabbannee akka isaan mooraa isaanii, naannoo mana barumsaa isaanii qulqulleessaniif hubannoo hin uumnaa fi darbees immoo torbeetti al tokko immoo mooraa mana barumsaa isaanii kan qulqulleessan ta'a jechuudha.